Kaatee jirti kaatee harree deebitu. Ifraan hudduu if qabadhu. Astagfirullah, maal taatan nama guddaa ijoolleen isaanii faana vaayirasii maal akka faana. Nama guddaa Mee jaartii guddaa na jala akkamitti Fincaan guddaa. Sheebi ni rooltaa. Ani raarsina. Oromia ansiin bona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia. Daawwattoota keenyaaf gaa yaada kan ni fayyada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piraankii tokko qabannee isinii dhiyaanne daawwadhaan nu faana tura jannaatu beerratti piraankii takka dalaguuf deemna. Isin raftii bishaan jala naqneeti akkasitti piraankii irratti dalaguuf deemna nu faana tura. Keessumummaa dhufteeti mana isii. Anilleen isii biraan jira jechuudha. Saniifuu yaada kana ammumatti yaaddee isiin akka bira dhuftetti rafu jirti. Ni rafti qaadiraa bulte. Bishaan jala naqneeti gisee isiin maali maali jennu hojjennu ni shosharroysina. Ni fincaante jennaa leesh fincaanta jennaan. Anilleen jennaanuu keessumummaa akka keessatti mana namaa dhufe hin fincaanne leesh fincaantaan jiraani. Fincaanta jennaan. Ni rifachiisna waan isin jettuun nu waliin daawwadhaan afeerraa teenya ana hayaattuub. Viidiyoon kanarratti daawwattan chaanaala Tuubee. Hawwee Tuubeedha. Ammaan tana gaa itti dhiina, itti dhiina. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkanatti irratti dalayna. Intala tana jechuudha. Jannaa ta'u jechuudha. Suutuma irraa ol saayineti irratti kenneen. San immoo akkana kofalchiista kana wala akka isin gammaddanii isin kofalchiistu abdiin qaba. Chaanala Hawwii Tube jajjabeessaa isiniin caa ana Hayaat Tube. Bishaan laallanna amma bishaan. Wantoota irra nayinaatii rabbi jira. Kabaata baate. Fooxaarra wanti keenya hin dhageessu. Fooxaarra fuularra fooxaa keenya. Akka nu ilaalle yoo agartees kanneen namatti. Fooxaa sitti irra. Ifaan saayinama akka isinuu piraakii nurratti dalagaa ooltu. Piraankii nurratti dalagdammarra. Irraa kafalla daawwattoota wala. Ani illee dufka faana jira. Miira kamitti. Irratti namni kaatee jirti. Irratti namni kaatee jirti. Kaatee jirti kaatee harree deebitu. Taseetii bokkalsi nurra daleedee amma baasee kana keessaan gabbuusu silaa. Maaddaa tana mataa isii irra keenyatti akkas jirutti illee. Irra qaqqabe. Piraankii irratti dalagdammarra jira. Hin dhageessu ammas itti mana jiraadhaa kafalatuuf deemna. Daawwadhaa. Daawwadhaa wanta akka hin dhageessu. Amma Allah. Yaa boo mee kan kaaneeti wayii goonaati. Maal goona amma? Nyaata goona? Haa eegaa maal taate yeroo Wai. qottee manallee hin tolchine manni kan wal garagalee ta'a. Hey! Hey! Geeleen teenyetu numaan taate. Geelee! Obbole! Keekaa! Kee mee kee kee! Allahu akbar maali? Maali? Maal taate narra achi deemaa gaa wayi. Maali fincaan? Ibdala fincaan ta'e kee mee? Auzu billahi min shaytaan. Aboo Geelee ibdala tokko ibdala fincaan. Fincaantee jirti mana keetiimi. Geelee ibdala hudduu if qabadhu. Allah! Keessumaa akka Astagfirullah alazim maal taate nama guddaa ijoolleen safurii faana baaressitani maal akka kofaltan? Nama guddaa ta'uu ni beekna. Maal kofaltanii? Maal kofaltara narra achi deemaa? Ana akkanumaa beektaa kofleetiin taphachuu guddisa. Narra laaliin geeletii wallaa fincaantee jirti hin gartu. Fincaane aboo. Eeggadhu ijaaniin agartuu isaa namni guddaan ijaaniin Namni guddaan akka hin fincaane nuti safuu qabnaati waan akkana Hey, waan dhageessu gurraan. Maal taate ijoolleen na jala raffistanii harkatti. Ijoollee si jala Nuti ijoollee hin qabnu ijoollee hin dalle. Ifilaan ree maali si beekne maal fincaante anuu takka ifummaa mana namaa guyyaa meeqa jirtu hin fincaanne. Fincaaneen beeku. Kayituma ifilaan fincaan kee haa xooyinaa. Maali kun? Kayituma nurraa gabbaasi mee kayi nurraa baafadhu. Ijoollee fidee Ijaanii arguutti hin jirtu. Annanii sagaraa isaan takka takka inni naaraa beekta. Xixiqqoo si jiraami. Kayi nurraa baafadhu mee. Ni dhiiqa wanti illee. Geelee teenye maal taate? Maal taate? Ijoollee ijoollee fidee. Nuti ijoollee hin qabnu. Barbaadde amma deem carqii illee nu nadda fi carqii nu nadda fi deem. Anta kan Dhiisi namni guddaan hin fincaanuti nuti safuu qabnaati dhiisi. Nu nadda fi deem carqii ta'e. Astagfirullah. Def amma hin agartu ish shiita akka irra goote ish nama guddaa taate. Maali akkasii fuudhee Maali maali laala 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 Kana fuudhee. Daawwattoota keenya laala. Lakki isaanii duraanii fincaanii har'an fincaana mina irraa fidee Amsaala kam isinii Haa keessumaa mana nama dhuftee nama guddaa taate akka hin fincaante. Laa ijoollee fidee na jala raffista mada nama. Nuti ijoollee gurguddoo xiqqoo hin qabnu ta'a fincaantooti. Laakiin maal taate? Anaaf jala fincaana dhogga jette. Jala fincaane. Mana safuun isin qabdu. Hin qaanfatanii itti geeree harkaatuun godhee. Safuu waan dhugaa garra wayii safuu tabiraa jirti. Ani mataan Amirri bakkaatee fuula dhiqadhu dura. Oggoo fuula ofirraa dhiqattee booda fincaan kana Namni ati bira dhufte kun qaanii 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 sheemii mana namaa dhufanii. Meeti nama guddaa kaamee akkam heerumte? Haffaa zaayirra deemu kana. Affaasa raqama shanii siif hinnu. Affaasa raqama shaniitti si taasaniifu affaasa siif hinna. Egaa. Gattaa'i manas ni tolfannaa. Raasii gimee michi irraa lolaa Baafadhu yoo barbaadde ol deebi'ee isa baafachuun jira. Ol deebi. Ol deebi. Ol deebi. Kottu nuu dhiqi dura. Nuu dhiqi. Dhiqi dura nuu. Akka dhuftee dhiqi deebi keessatti maal akkanaa geelee yama jirraa bar yama jirraa bar meeqaan meeqaan bittee fadhii kana kam jettee bittee bar. Haa isin immoo qal'aa Akkasii san booda deemti ama. Asi fuudhus rabbi haa gargaaru. Shiita kee ajeessite fadhii namaa eenyu ajeessitee deemta. Saabuna baas. Kun barra 2500. Fooxaan uffachuun na dhorka. Daawwattoota jechuun kan rabbiin si daawwatachuusiiti gaaf maali? Astagfirullah dura dura nama daawwata. Ah, disee Nuti si daawwanne rabbi si argu jira. Yaa si daawwanne. Akkati fincaante Akkati fincaante si arge haye. Hangasitti mee idaare eenyu fincaan? Fuula kana qabattee chaapistik kana dibattee. Mee nama laala, mee nama laala. Afaan keessa sirraan keessatti jimmaata qabdi. Muki jammaata santu fincaane ammaa mandaqini fincaanii fincaanii jedhanii. Geelee. Saniifuu jammaata kana Lafa jiru sun gaara tokko keessa anuma oofanii asiin bahe asiin bahe jaanii manaa baanii. Kosh goote. Mana galii fincaanii siin jaan ammaa man seenini. Hai maali nu tuffatta asanutti hin koflin. Mee achi garagal achi garagal. Mee ilaala ni ilaala. Garan galu na dhiisa ani irraan deema. Geelee. Wayi na dhiisa asin irraan deema na deema. Deemi yoo fedhe jedhee shiftee fincaante funfadhu mee akkamitti jaarsaa Ati nama akkamitti guddaa. galta Waa anta kama jibdana fincaanii. Jaarsaa jiru jaarsaa jedhaan adda kaasaa wallee. Muki akkasiinsa. Mee jaarsi guddaa kana jala akkamitti Fincaan guddaa Nama sheemi sheemi ni roon taasa. Ani na arsina. Deemi baafadhu wanti keenya Akkasitti qofa. baafadhu. Nagadni isaanii deema mana keessan irraa maal feetan. Ulaa kanaan danqaraa dhorke ulaan danqaraa. Mana Ulaa kanaan danqaraa miti. fincaanii fincaanii gaara kee manaa baanii fincaanii ta'u mana. Naddabtu malee hin deemu. Ani eegala hangana gita akka fincaanii mana Wanti tokko fincaanii beektu. Hangana fedha geessu. Nama tuffatta wallaa akka balaas deddeebisee deemnu irraa baafadhu waan keessa akka nuun biqilchu. Hirriba hin quufne? Kai nurraa baafadhu. Narraa deemtee Ayi. baafadhu akka uumoo jajjabeessatti baay'ee nurraa Ayi meeshaan jenaa dhiitu. Tooyyati. Namni tokko eenyu ta'ee kan nama bira dhufe keessummaa dhufe. Kanuma kash hudduu ta'e kara kash goote. Keessummaa noo nama bira dhuftes mana namaatti namni guddaan hin fincaanu. Deem gadii isaa nurraa deemte nuti hin karatin. Geelee as deemi darsan barreessi. Darsarratti fincaaneen. Amma laal maa dhaabbattu deem gadhiisi. Deem deem deem. Afoon deemtu dhisi dhisi dhisi. Kottu mee koo wayii siimna. Ho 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 ho. Koo wayii siimna. Maal naa hin kennaan? Mataa keessa wal isin gara Piraankii sirra dalagnee hin fincaanne. Piraankii sirra dalagnee. Piraankii sirra dalagnee hin fincaanne. Fincaan teennee kabajamtoota Bishaan jala naynee. Dinquqqo jirti xiqqishoollee hin jejjettu harkaan hin gootu hin loltu. Waan akkana kana jejjetti yoo miila jala fincaanne takka fincaanne. Akkanuma itti beekte. Isin kaameeraa sirra kaa'attanii kennu godhisu. Kaameraan garee isinii nuti Ati maal kaameraa sirra Nama rafuu kaameeraa waraaban Nama gisee mana namaa dhufee rafu akkanuma godhan kaatira. Akkanuma godhanii akkanuma godhu beekanii isin. Kaatira yoo jiraatan. Maal dheeraa gootara ijoollee inni jala raffistamoo? Akka wallahi raffisni nuti. Maal dheeraa jiini huccuu. Bishaan si jala nayne bishaan. Bishaan cincaa kun shurufkaa. Wallahi shurufkaa si fakkaate gamaa raftee kaatee. Bishaan si jala nayne finnu. Shiitan misirraa jijjiirra shiitan Narraa illee Bishaan Kunoo bishaan si jala nayne kana. Viidiyoo ni si agarsiisa. Viidiyoo. Piraankii ati sirra dalagu jirta. Kabajamtootaaf daawwattoota dhiifama jee dhiifama jee irree jenne yaa maal fincaan fincaan isa jaa bishaanii jee irree nu lossa maatii garaa sanatti hin dalagu takkana ati akkasii onnee naman kottu Amma booda narra dalaydanii. Sirratti hin dalagne piraankii sirra dalagne dhiifama jee daawwattoota keenya. hojjettu san kee Daawwattoonni hasiisin daawwachaa jira. Daawwannoonni kun daawwatu jira ati laakiin kaameraan agarra piraankii ajaa'ibaa sirra dalagne. Dhiifama jee daawwattoota keenya. Haayeen daawwattootaa fi Rafin ganaa yee amma booda irra arginu hin jira. Rafin mana namaa guddaa itti arraba. Mana nama guddaa. Aadi aadi nama dhiiseti xiqqoo Haayee kabajamtoota daawwattoota keessatti isiniima. Haayee daawwattootaa fi kabajamtoota chaarnaala eenyuti? Awwee tubee. Chaarnaala hawwee tubee. Hin lallabin. Ay, lallaba waa'ee suuta. Har'a akka isaan nu godhan kana arguu jirtan garuu ilmi namaa kana nama ni godha haatiidha. Piraankii irra dalagnee nutis waan biraan Takka goone. dhufuun dhiirummaadha jaallama dhufuu malee wulii mana isaaniitti anaatu hin deebine taarraatiif haati rakkoon qabu. Dhiifama godhi bas. Dhiifama isinii godheetiin jira. Dhiifama nu godhii daawwattoota Amma booda Galatoomii. akkana garuu hanqana rifadhe anaatu beeka isaan hin beekan. Kabajamtootaa fi daawwattoota maqaa kee dhiifama. Awwee tubee. La hawwii toobee osoo hin ta'in maqaa kan keetiin. Khayriyaa. Anaa fi Khayriyaa isin piraankii akka Piraankii irra ajaa'ibaatti dalagnee. nurra dalaydee turte. Saniif har'aan tana irraa kafallee akkuma isin bira dhufteetti. Anan qarrifadhe hanqaan qaanfadhe garuu anaatu beeka. Garuu namni guddaan Halas dhiifama nu godhi irra Komantii dalagnee. isaanii kanneen Dhiifama isinii godheetiin jira. Egaa akkasumatti subscribe, like, share. Lallabina mataa nu Hin dhukkubsisan. degetina godhuufiin Like, share, namni subscribe 100,000 godhaa. 200,000 300,000 3,500,000 5,000,000 akka ilaalu abdiin qabaa turtii gaarii. Oromia ansini mbona Oromia Oromia biyya seenaa.